Daddacha jaalala. Warra dhugaan wal jaalatu. Warra karaa halaalaatiin walitti daamee bultii jaarrate. Warra jiruu gaarii jiraachuu jiruutu wal himata. Himataa fi himatamaan yookiin ammoo himattuu fi himatamtuun daddacha irratti dhihaatanii jiru. Abbaan murtii murtii kennuuf qophaa'ee jira. Abbaa mohatu walitti ilaala. Daddacha jaalala. Iyyannoo jaalala. Qilleensi jaalala bubbisi halaala. Qilleensi jaalala bubbisi ilaala. Dooseen jaalala banamee jira. Iyyannoo guyyaa irraa dhiyeessuun dura yaada dhaggeeffataan keenya tokko gama kaayisaatiin nuuf erge tokkoon dhiyeessuu fedha. Maal irratti yaada kenne? Iyyannoo torbaan dabaree dhiyaate irratti mudannoo wal fakkaatu qaba. Iyyataan kunis waanumaan an mudadhe san mudachuun oluu jee. Mudannoon jireenyaa muuxannoo jabduudha. Itti fufime. An jaarsa kiyyaaf niin tottolfadha. Garuu inni tottolfachuu kiyyeen jaalatuun jenne iyyattuun torbaan dabaree takka. Anis waanuma akkasiitu na mudatee jee namni yaadan uffata beekun. Wayitaan an dalagaa oleef dadhabee dalagaa irraa galu jaartiin tiyya nyaata gaarii gootee hanga humna isiitiif babbareechitee na eeddi jee. Maashaallah. Silaa sun gaarumaa wayitu bade malee. Maaltu bade? Shittoo isiin dibattuutu isaaf hin taane. Innis aynas qaba. Achitti dubbiin badde. Inni si muufachiisuu diddaaf osuma ukkaamamuu usa itti qoqqofla. Duuba isin hin hubattu kana. Maal taate duuf kakaatu si qabee naan jette jee. Qofaa jechuu. Yoo feetee utaalloo yookaan diifafaas jechuu dandeessa. Haaya duuba akkam ta'an. Wayita dhufu karaa irratti waan itti ajaa'ee jeeninis. Akkuma hundattuu halkan san dabartee halkan lammadaatiis ituma deebite. Amma dubbiin jabduun dhufte kuno. Wayita inni ol seenu isiin isaanu maashittoon isaanu. Duuba maal godhe gaafa lammaffaa. Mee waa irraan fadheetiin dhufee jeef irra garagalee bahe. Ala buluuf moo. Aafi kan jarjarin ati moo. Duuba isa dhaquuf halkaniin ba'a. Taaksii yaabbatee suuqa dhaqee shittoo isaaf taatu bitee mana deebi'e. Wayita inni deebi'u isiin akkuma duraatti eegu jirti. Haaya. Booda bira gattaa'ee shittoo haree itti hannee rakkoo jirtuun deemeef. Akkana dubbiin gaarii. Isiinis oguusuma kaatee qaama dhiqattee shittoo inni bite dibattee itti dhufte. Rakkoonis achumatti hafte. Saayinasiin isaallee nageete. Maashaallah tun dhugumatti mudannoo muuxannoo jabduu namaa taatu. Namni rakkoo namaa akkanatti tooftaa gaariin namaa hin waa xiqqoo ta'ullee muuxannoo jabduudha. Rabbiin irraa jaalatu jenna dhageeffataa keenya kana. Aamiin hayyee meeyyannoo duraati dhiyeessi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuu. Qopheessitoota qophii dhaddacha jaalalaa. Ani maqaan koo Aatuqaashaa jedhama. Anii fi abbaan warraa kiyya eega karaa halaalaatiin ni gaa hidhannee gara waggaa lamaatiif deemna. Garuu hanga ammaa wajji jiraachuu ni galle. Haalli jiruu biyya adda addaa nu qubsiisee walitti dhufuu dadhabne. An haalaan isa jaaladha. Innis haalaan na jaalata. Waan narraa hir'ise takkaillee hin qabu. Gaafa tokko osuma wajji haasofnu waan maatii kiyyaa itti dubbannaan ani intala maatii jettu malee waan jibbuun qabu naan jedhe. Dubbiin tun hedduu na rifachiiste. Wanti kun yeroo hedduu qalbii kiyyatti na deddeebi'aa yaadduu natti ta'e. Akka tasaa maatiin kiyya dubbitan osoo dhagaanii namni kun siif hin ta'u naan jechuu danda'u. Isatti dubbachuuf ammoo natti muufatee jaalalli keenya miidhama jedhee sodaadhe. Usuuf ammoo jireenya fuulduraattu yaaddoo natti ta'e. Osoo wajjin jiraachuun eegalin yoo maatii kiyya jibbe gaafa hojii jiraachuu eegalle maal akka ta'utu na dhibe. Tanaaf tasgabbii qalbii dhabnaan gama keessan dhufe. Abbaan murtii dhaddicha kanaa waan qalbii tiyya tasgabbeessu akka furmaatanaaf kennu kabajaan gaafadha. Iyyannoo lammaffaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Duraan dursee qopheessitoota qophii dhaddacha jaalalaa yaada kana nuuf dhiyeessu keessaniif galatoomaan isiniin ja'a. Kanatti aansuun maqaan koo Zaatuqaa Daajaama. Haati manaatu hedduu na jaalatti. Akkasuma haalaan na kabajji. Anis haalaan inni si jaaladha. Kabajaa guddoon qabaaf. Osoon si ijaan arkiin yoon guyyaa tokko olee bule guyyaan tokko torbaan natta. Haadha mana kiyyaa kabajamtuu fi jaalatamtuu tana waan takkaan irraa himadha. Jaartiin tiyya kabajamtuu fi jaalatamtuun tun yoo akka tasaa waa balleessitee aan itti dallanu dhiifama na gaafatteen beektu. Akka badii dalaydee osoo beektuu dhiifama na gaafachuun akka utubaa sibiilaatti jabaata. Waan kana dhiisi yoo badii dalaydee na dallansiistee dhiifama na gaafadhu jee gorsus humaa gorsa kiyya fudhachuu didde. Waan isiin balleessiteef eegaan dallane booda ifumaafiin if tasgabbeessa. Wanti kun ammoo jaalala keenya miidhuu jira. Jaalallinniin isiif qabu akka duraarraa irrachaa jira. Kanumaafiin yoon gama keessan kanaan dawaa harkadhe jee gama keessan dhufe. Murtii keessaniin eeggadha. Galatooma. Waan jettu qabdaa asirratti fari'a. Namni gariin dhiifama gaafachuu kana akka mohatamuutti ilaala. Jaalala dhugaa jechuun waliif mohatamuudha bara. Badii walii dhiisuu, waan ofii jaalatan waliif jaalachuu, waan ittiin amanne haaya jechuu, waliif obsuu, kun hunduu waliif mohatamuudha. Duuba nama jaalataniif mohatamuun wayi rakkoo qaba. Akkas. Badii fi beekanii dhiifama gaafachuun ammoo guddina malee xiqqeenyaa miti. Namni badii fiitiif dhiifama gaafatu nama bilchina sammuu qabu. Iyyannoo birootti daanamoo dhaddacha golabna. Iyyannoon an harkaa qabu waan amma dura murteen itti kennameen wal fakkaata. Iyyattuun tun Aatuqaa jedhamti.
Abba warra isii haalaan akka jaalattu himtee isiin si jaaladha jettiin. Inni garuu yeroo tokko si jaaladha jedheen hin beeku. Eetuun amma dura deebisa harkattee jirti. Sagantaa soora qalbii 4ffaa qophii daddacha jaalalaa doosee 4ffaa kan oktoobar 20/2018 dhiyaate irratti gaafatame. Sagantaa itti aanuu sagantaa 4ffaa kan oktoobar 24 dhiyaate irratti deebisa harkatee jira. Kanaafuu iyyattuun tun sagantaa sanirraa akka dhaggeeffattu kabajaan si yaadachiisnaa daddacha irraa cufnu qaba. Eeyyen. Dooseen irraa goolabamee jira. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتن لقفتو تخيري دا لقفتو تا راديو نور الحدح الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله دم سكنتا كينيا سكنتا أدج جلالة تجينا وروني أدج جلالة رتي murtii heera kitaabaatii fi hadiisaan barbaaduudhaaf dhuftan murtii teeysan tana ta galatatti argattan ta fuula rabbiitti milkooytan isin haa taasisu jechaadha. Wanni tokko yoo nama dhibe yoo nama jabaate biqqi irraa barbaadatan kitaaba rabbiiti. Furmaata keeysan hadiisaa qur'aana godhachuudhaaf gaafii keeysan as garagalchuun milkii guddaadha isiniif. Yeroo waan takka irratti wal dhabdan farudduuhu ilaallaahi warrasuul. Rabbiin keenya subhaanahu ta'aalaa waan irra wal dhabdan san gama rabbiitii fi gama rasuulaa deebisaa jedhe. Gama qur'aana rabbiitii fi gama hadiisaa jechuun. Waan jedhe duuba gaafataan tokko waan jettee jaarsi kiyya aanaa kiyyaan jaalatu jette. Namni tokko intalumatti dhufte qofa yoo jaalate sun jaalala hin jedhamu soba jedhama. Asin dura walii dabarsinee jirra qissaa takka namtichi intala suudaanii jaalate sanumarraa kaasee suudaan hunda jaalate san bira dabree usaree gurraatti illee jaalate jaal. Bifa intala tiyyaa qabdii jechuurraa kaka'e jaalalli jaalala aanaa si jaalachiistu malee isin tana qofa jaaladhaan jaalala hin ta'u. Abbaa isii akka abbaa keetitti ilaale. Haadha isii akka haadha keetitti ilaale. Obboleeyyan isii akka obboleessa keetitti. Wabizaalika taduumul mahabbatu jaalalli gaafsan isinii turti. Watazdaad. Ni dabalamti gaafsan. Yoo akkasin ta'in jibbatu isin jidduu seenaadha deema mana kee karaa maleedhaan diigu jirta jechuudha. Warra mana keessan diigu hin ta'ina. Gaafatan tokko waan jedhu jaartiin tiyya ani balleeysinuman jenne jaa. Ani dogongorinuman jenne waan feetu dogongorte. Ani balleeyse jechuudha bu'uun wama fedhan balleeysanii jaalala san nyaatanii balleeysu. Jaalala jidduu jirtu dhabamsiisu. Gaafa jaalalli dhabamte maaltu bikka san seena jibba gaafa jibbaan dhufte xalaaqa dhufe jechuudha. Yookaan jiruu bushooytuu fokkattuu jiraachuutu dhufa akkasumatti. Waan jenna alalii itizaaru asracu turuqilii safaa ilwuddii beeyna zawjayni. Faqsiluul aalaama bikalimaatii alicitizaar. Dhiifama gaafachuun irra ariifataa karaadhaati ka jaalala qulqulleessu. Laalaa jidduu teessanitti argamte dubbirraa dhiqaa dhiifama saniin jechuudha. Dhiifama walii godhuu saniin. Shari'aan teenya dhiifama irratti ijaaramte. Rabbiin keenya ayatul qur'aanaa keessatti dhiifama kan hedduu dubbata. Waan balleeysan afuu naa godhi jedhanii nama gaafachuun namummaa. Naam. Irra caalaa namaa si gooti malee irra gadii namaa si hin gootu. Nabi keenyatu alayhi salaatu wassalaam maal nuun jedhe kullu bani aadama khaxaa'uun wa khayrul khaxaa'iin attawaabuun khayru jedhe irra caala namni dogongora ofii nin dogongore jedhee lafa kaa'e waan rabbi balleeyse taatillee yaa rabbi sitti balleeyse naadhiise ka jedhe waan namatti balleeyse ta'us sitti balleeyse dhiifama kanamaan jedhu irra caala namaati min khayrinnaas.
caala namaati irraa ta'uu yaala. Sagantaan keenya kadha dacha jaalalaa asitti dhaabbata. Nagaan nu buqadhaa isiniin jenna. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.